Gajira abbootii amantiiti. Abbootii amantii adda addaati. Abbootii gadaati. Hayyoota akkasuma abbootii qabeenyaa keessaa nama tokko mootummaa keessaa nama lama koree nama 10 qabu mootummaa naannoo Oromiyaa akkuma jara kun buqqaanii dhaabe. Koree kanaan yeroo dhaabu maandeetii jiruun koree kana maal akka ta'us kaa'ameera. Inni guddaan koreen kun jaarsa guddaa abbootii amantii waan ta'aniif sabarraa waan sabni amanuu fi horii akka walitti qaban akaakuudhaanis qarshiidhaanis namni amanee saba kana horii akka buusu yaadamee koree kun kan dhaabbate. Kanaaf jiruun guddaan koreen kun hojjechuu jalqabee horii akaakuudhaa fi qarshiidhaanii kadhachuudha. Karaa adda addaa tooftaa adda addaa tarsiimoo adda addaa kaa'ee horiin kun akka walitti qabu kan godhu komitee kana. Yeroo sana mootummaa naannoo Oromiyaa pireezidaantii lamaan kan isaan kaa'anii kallattii isaan kaa'anii namni saba keenya lammii keenya kan ta'an kan hin taanes sabi kun saba bal'aadha kan buqqa'e. Biyya kanattis sabni biyya keessaa buqqa'ee qutuunsaa mana ga'e gara 800 mootummaan qofaasaa hojjechuu waan hin dandeenyee fi akka bira dhaabbattan ergaa dabarse. Akkasuma immoo caasaa mootummaa Oromiyaa akka jiruu isaaniitiin jira akka dhaabbatan akka hojjetan aanaanis godinnis magaalas jiruu isaanii jiruu keenya jedhanii akka itti deemtan jedhee kallattii kaa'e. Kallattii kanaan jiruutti gallee egaa koreen kun jiruutti yeroo galuu duraan dursee dambiitti hojjetu qopheeffate. Karoora hojjeeffate qopheeffate tooftaa tarsiimoo adda addaa qopheeffate jiruutti galee kanaafi koreen gara komitee 26 adda addaatti kan fandii kan walitti qabuu danda'an. Rakkina kana immoo karaa televiizyinii Oromiyaa karaa federaalaa afaan Amaaraas afaan Oromiyaas afaan Ingilizeenyaas beekala deddeebi'ee warra biyyaattis warra bakkeettis rakkinu kun hammam akka guddaa ta'e maal akka barbaachisu lammii jechuun amma wal bira dhaabachuudha kan jiruu fi nama baay'ee ibsaa ture. Kanaan egaa sabi keenya baay'een biyya kanatti kan godhamee hin beekne gargaarsa argamees hin beekne tokkummaan Oromoos kan inni itti dhufe yeroo sanaan gaddinee hin aarre malee. Xiqqoo turre immoo namni keenya tokko ta'uusaa wal duukaa dhaabbachuusaa walitti iyyuusaa akka kanniisaa lafa jiree ka'ee lafa jiree kun naqan karaan yeroo sana gara Harargee deemanii tiraafikiin karaa Harargee baay'ee rakkisaa ture. Kanaaf namni keenya kana tokko ta'uusaa warri bakkee jiranis yaadaan warri duris mormaa turanis mootummaa kana mormaa turan iyyuu yeroo rakkisa akkasii bira dhaabachuu isaanii waan dhufee fi keessumaa qeerroon keenya dargaggoon keenya ka'anii lafa jarri kun boqotan naqanii achi oolanii achi bulanii poolisii isaanii namni akka lafa namni kun qubate dhaqee hin laalle diinni akka achi sinan halkaniif ganama eeganii waa isaan godhanii dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee kan nama gammachiisuu fi humna guddaas kan nu kenne. Tokkoffaa nama keenyaati. Kanaaf koreen kun egaa akkuma beekamu jiruu adda addaa qabu. Jiruu kanarraa saantima diimtuun argatanii naxaa hojjetu. Yeroo sana egaa torbeetti al tokkos al lamatti wal agarree jiruu kana hojjechuudhaaf kallattii adda addaa kaa'ameetti deemaa jirra. Kan egaa kallattiin yeroo sana mootummaan kaa'e akkuma dubbadhe warri caasaa mootummaa jiruu isaaniitiin caasaan bishaanii biiroon bishaanii jara kana karaa bishaanii akka gargaaru biiroon fayyaa karaa fayyaa akka gargaaru biiroon barnootaa karaa barnootaa gargaaru biiroon karaa akka gargaaru harti mataatiin mootummaan naannoo Oromiyaa waamee kallattii hartumaaf kenneera. Nuuf immoo kallattiin kenname fandiriizii gochuudha akaakuudhaa fi qarshiidhaa fi gorsaanii yaada adda addaan saba kana bira akka dhaabbatu
nu kennanii kana itti deemaa turre. Kana gahamma tokko tokkoon biroon ittisa balaa Oromiyaa immoo kan kallattii kennamee fi wanti walitti qabame kun akaakuudhaan lafanni barbaachisu akka geessan. Yoo namni geessu immoo itti isaan bira naqin immoo achitti galmaa'ee wanni kenname sun dhufee isaan biratti akka galmaa'u. Wanta namni kana duukaa bu'anii galmeessanii akka qabatan. Koree kana immoo yeroo koreen kun immoo yeroo mootummaa naannoo Oromiyaa gaafate horii baasuudhaaf immoo yeroo ergu isa immoo ilaalee baankiidhaaf akka xaafu. Looriin kun immoo lafa barbaachisa ga'uusaa akka duukaa bu'u isaan immoo jiru akkasii hojjetu. Kanaaf egaa kanaan wal qabannee jirutti gallee amma ammaatti hojjetaa turre. Egaa yeroo kana keessa yeroo gallee waan arganne garuu wanta guddaadha. Amma akaakuudhaan bichaa mootummaan federaalaas mootummaan naannoos yoo daataa isaanii erguu barbaachise akaakuudhaan mootummaan federaalaa gara biliyoonii 2 fi qabxii 8 kenne miliyoonii 2 fi qabxii 8 maallaqa akaakuudhaan maali nyaata kan taane firaashii bidilibsii dunkaana ni adda gaafa birriitti shallagamu biliyoonii 2 fi 8 kan mootummaan kenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi sabi naannoo Oromiyaa jiru immoo biliyoonii 1 fi qabxii 5 in kind akaakuudhaan jechaadha. Yoo kana walitti qabne inni iyyuu immoo mootummaa kan hin taane dhuunfaadhaan kan deddeebi'an humanitarian hanjiran immoo miliyoonii 356 356 fi 694 kan isaan kennanii. Yoo tootaalii walitti qabne in kind akaakuudhaan saba kanarraa walitti qabame yoo ilaalle biliyoonii 4 fi qabxii 8 kun yoo horiitti shallagamu jechaadha. Kun kana caalaa ta'uus hin danda'a. Kan inni hin galmaa'ee deeme baay'ee ta'uu hin danda'a. Kun egaa amma ammaatti kan bira geenye biiroo ittisa balaa Oromiyaa daataan qabatee kan jirudha kun shallagamee. Yoo horiidhaan ilaalle immoo federaaliin mootummaan federaalaa yeroo sana namni baay'een gaarraa waa buqqa'e. Biroon misoomaa waan badeef manni tamaarii manni fayyaa karaa wanta adda waan gubatee fi miliyoonii 500 ammasatoo miliyoon 500 mootummaa naannoo Oromiyaaf kenne. Isa maal goone nuyi amma infraastiraakcharii kana biroon misoomaa kanaas gargaarsa keessa galuu waan barbaachisuudhaa fi akkaawuntii keessa dhufee taa'ee iftoominaan akka deemu koree isa akka qubatu jennee akkaawuntii keessatti finnee gashine. Inni miliyoonii 500 jechaadha. Communitiin namni lafa jiru walitti qabe immoo miliyoonii 800 fi 41 378 fi qarshii 950 jechaadha. Kuni kan walitti dhufa jechuudha. Walaallu qarshiidhaan baankii kan gale kan federaalii mootummaa federaalii walitti qabne naalaalle biliyoonii 1 fi miliyoonii 341 fi 378 fi 950 jechaadha. Inna close 1.3 billion kaashiidhaan kan baankii gale akkasitti kannaa walitti qabnee ilaalle gargaarsa saba kana godhame akaakuudhaa fi qarshiif innaa walitti qabnee ilaalle shallaganuu keenya amantii qabnu biliyoonii 6 fi miliyoonii 400 fi 144 fi 470 fi qarshii 634 ta'e jechaadha. Yoo akaakuudhaa fi qarshii walitti qabne kun gargaarsa biyya keenya keessatti baay'ee guddaadha. Baay'ee kan nama gammachiisa jechuudha. Amma kun egaa wanti akaakuudhaan walitti qabame kuni directly jala baraqe. Namni sin geessaa
mootummaan federaalaa karaa biiroo ittisa balaa deema. Karaa warri bakkee dhufanis immoo natti fakkaata birrii bakkeetti erganii nyaata ittiin bitanii wanta adda addaa bitanii geessu kuni lafa jara kana dhaqechaadha. Wanta istoorii keessa taa'u nu bira hin jiru. Karaa keenyatti dhufu karaa ittisa balaa dhaqa karaa mootummaa federaalaan nama tokko akkuma kallattiin kaa'amee fi nama tokkoo fi kiloogiraamii 15 zayitii liitirii tokko ji'atti erga. Kun directly karaa ittisa balaa Oromiyaa tokko jara kana bira dhaqa. Inni qarshii nu bira akkaawuntii gala. Qarshii kun immoo attamitti gala innaa laallee qarshiin kun eenyu bira galuu hin danda'u. Qarshii kana mootummaa naannoo Oromiyaa closed akkaawuntii baankii afuritti bane. Awaash Bank, Oromiyaa International Bank, Oromiyaa Cooperative Bank እና ደደላ ባንኪ ኢትዮጵያ irratti bane. Closed account. Kana kan irratti ajajuu danda'u mootummaa naannoo Oromiyaa kan seeraan ajajuu danda'u kallattii kan kaayibichaa kan baasuu danda'u. Kanaaf horii kun directly eessa gala account sana gashamne. Nu bira waan dhufu hin jiru. Checking on office checking naqee disaster risk management for rehabilitation fund jedhee banameera. Cheekii sun naqee achitti gala. Abbaan geessu sun resiitii fudhata yoo danda'e koppii nu fida. Kanaaf achitti gasha malee kaashii eenyutti hin kennamu. Kanaaf achitti gala. Isa galu kan attamitti ba'aa jennee ilaalle mootummaa naannoo Oromiyaa ittisa balaa Oromiyaa Commissionerii fi komitee keessa chairman of deggeessa walitti qabu chairmaniin waliin ta'anii akkaawunti sanatti akka farramanii eeyyama kenneeraaf. Akkaawunti sana keessaa mootummaatti baay'inaa inni lafa rakkinni jiru aanaas haa ta'u godinaas haa ta'u magaalaas haa ta'u wanta akkasii rakkina akkasii qabna. Rakkina ibsaa qabna. Rakkina bishaanii qabna. Mana ijaaruu dadhabne. Mana nu dhumuu dide jedhee kallattiidhaan katabee mootummaa naannoo Oromiyaatti erga. Mootummaa naannoo Oromiyaa keessaa immoo kanatti ajajuu danda'u ittaantu pirezidentii mootummaa naannoo Oromiyaati. Isa malee namni tokko ajajuu hin danda'u. Inni ilaalee hubatee barbaachisaa naa ta'e koree kanaaf dabdaabbeedhaan erga. Wanta akkasii rakkina akkasii warra buqqaatan kuni lafa fakkeenya magaalaa tokko keessatti galaniiru garuu ibsaa hin jiru. Kanaaf ibsaan waan hin jirree fi dukkana keessa waan jiranii fi horiin ammanaa magaalaa tokkoo fi ibsaa akka ergamu jedhee nu erga. Koreen keenya immoo irratti mareetee ibsaan barbaachisaadha. Naannoo isa jiramoo hin jiru. Naxxaarraasaas. Kanaaf horii kana haa ifamu jedheetu qaala gubaa'ee qabatee irratti mareetee dabarsa. Qaala gubaa'ee kunii fi dabdaabbeen kan ajaju walitti qabee biiroo ittisa balaa deema. Komiteen ayyameera horiin kun ba'ee lafa barbaachisu akka deemu jedhee dabdaabbeedhaan ergina. Koree maannoo komishineen ittisa balaa immoo dabdaabbee qopheessa baankiidhaaf. Innis horii sun baankii isaan bira sin naqu eenyu bira naqu. Baankiidhaa fi magaalaa Baatuu wayii magaalaa Adaamaadhaa fi birrii manaa ibsaa gashuu waan barbaachisuu fi akkaawuntii isaanii akkaawuntii kanatti horii kan akka tiraansfarii gootan jedhee baankiitti erga. Qopheessa dabdaabbee. Dabdaabbee sana anaa fi komishinerii ittisa balaatu mallatteessa. Baankii dhaqaa baankiin eessatti ergaa wayii Baatuutti ergaa wayii Adaamaatti ergaa wayii Buraayyuutti ergaa lafa horiin kun barbaadutti erga. Karaan horiin kun akka itti baay'achaadha. Nam tokko horii ijaaruu hin danda'u, nam tokko horii kana keessaa baasuu hin danda'u, achi dhaqee jiru gubbaa oolaa jechaadha horiin kun. Akkasitti horiin kun amma kan deemaa ture. Namni garuu yeroo hundaa yaa'u akkuma beekamu walii kumachuun jira, rakkinni jira, muuxannaa biyya kana jirus immoo horiin badaa ture, namni horii balleessaa ture. Kanaaf horiin keenya nyaatameera. Horiin keenya akka horii meeteekii ta'eera. Kanaaf horiin kun eessa ga'e jedhanii namni baay'ee rakkina adda addaa baasaa jira. Amma horiin kun egaa maal gubbaa jira kan jedhunis ni ibsa. Amma sitteera qarshiidhaan biliyoonii 1.3 baankii galeera kan mootummaa dabalee kana keessaa maaltu ba'ee jechaadha.
inni kaayindiidhaan yookiin immoo akaakuudhaan bu'e deemee inni waggaa tokko fuuldura jammaree deemaa jiran mayyuu tokkochi jiran nu biran jiru. Qarshiin amma kana keessaa ba'e kun eessa jireenyu ilaalle immoo akkuma isa dubbadde qarshii biliyoona tokko tuqaa sadii ol baankii galeera. Kana keessa mana magaalaa tokkotti ijaarame ibsaa gashuudhaan bishaan gashuudhaan ijoollee dargaggoo qeerroo achi dhufanii buqqa'anii leenjii nama 600 leenjii kennuudhaaf isaan immoo lafa isaan naqanii jiruutti galan amma ji'a 2 amma ji'a 4 ittiin daawwamu ta'e booda kiis gandabii tokko isaanii 1,000 mana jireenyaa 1,000 karaa wanta achitti barbaachisu rakkachitti barbaachisu karaa mootummaa Oromiyaa itti amanamee nu bira dhufee kan amma kaashii godhee kaffalle miliyoonii 294 fi 654 fi 980 hamma ammaatti directly lafa jara kun deeman Baalee mana ijaaruudhaafis Boorana mana ijaaruudhaafis Gujii mana ijaaruufis Arsii keessattis akkasuma ba'aa Harargeettis lafa akkasitti lafa barbaachisaa ta'e key problemii ta'e jennam tokko hojjechuu kan hin dandeenye identify ta'e karaa mootummaatti himamee nu bira dhufaa kureetti mari'atee amma horii kun darbee achi kan naqe birrii miliyoonii 294 987 ammas immoo daballee warri katabaa magaalaa 11 jiran kun fanii galaniiru leenjii laanneerraa fi tokko isaanii fi karaa carraa biiroo uumuu Oromiyaa walitti gurmeessanii leenjii kennanii fi maalatti hojjechuu akka danda'an gurmeessanii birrii miliyoonii 200 akka ayyantan jedhee mootummaa naannoo Oromiyaa dabdaabbeedhaan nutti ergee isas iyyamnee biiroo ittisa balaatti ergineerra. Amma garuu piroosesii birookiraasii attamitti horii kun eentu bushaa eentu horii kana duukaa bu'ee deebisa kan jedhu xinnoo birookiraasiin achi waa'een tasgabboofnee fi amma maa jiru gubbaan waliin horiin ayyamamee qabamee jira. Miliyoona 200. Miliyoona 200. Already magaalaa tokkoof. Inni iyyuu gaaffii guddaa qaba. Maal gaaffiinsaa? Namni buqqee nama 800. Kan nama dhufee addana katamaa sana galee nama muraasa. Manni ijaarameeraaf mana tokko boodatti deebi'a meeqaan akka ijaarame horii baay'eetti baheera isaaniitti. Garuu kan amma horii tokko saantima tokko hin arganne bakkee rakkina jedhan immoo jiru. Godina keessa, aanaa keessa, magaalaa keessa. Kanaaf garuu warra dhufanii asitti galanii manatti waan galanii fi taa'uunis immoo dhukkuba waan ta'eef horii kana dafanii waggaa lamatti hojjetanii of jireessanii jiruutti of gashanii booda horiin sun deebi'ee warra kaanis immoo akka jiru uumu akka godhuuf kaayyoon keessatti yaani kana goone garuu immoo ishee karaa gubbaa jira malee jiru gubbaan oole. Isa mootummaan naannoo federaalii mootummaa federaalii Itoophiyaa kenne birrii miliyoonii 500 buruula misoomaa naannoo Baalee Boorana baadiyyaa keessa namni baay'een naannoo Sumaalee baqatee Oromiyaa keessa dhufeera. Lafa isaarraa mana isaarraa lafa jiru tureerraa baqatee dhufee as gara Baaleetti baqatee jira. Jarri kun deemanii akkuma jechaan lafa isaanii gadhiisanii deemuu hin danda'an. Achi deemuuf immoo nageenyi mirkanaatu jira. Nageenya mootummaa naannoo Oromiyaa mirkaneessee rakkoo jiru naa jedhee jarri kun achitti deebi'u. Yeroo deebi'an garuu manni gubateera, inni kaan hin jiru, manni tamaarii hin jiru, manni fayyaa hin jiru, wanti adda addaa badeera. Isa deebisanii dhaabuudhaa fi miliyoonii 500 immoo allokkeetii goonee baankii keessa jira. Yoo kan walitti qabnee ilaalle hojjetameera hojii nama jettan. Jarri hin deebine kaa. Yoo nagaa tasgabbaa'ee mootummaan lachuu walii galee jarri kun adeemamu innaa jedhan malee aqanii mana ijaaranii karaa ijaaranii matamaa ijaaranii booda waan dhufuun beekamu akkuma amma gumuutitti ta'e kana. Nagaadhaan deebisanii achitti immoo daganaa rakkina uumame. Amma mirkaa'utti eegamaa jira garuu birriin kun kaa'amee jira. Yoo kan walitti qabnee ilaalle hamma ammaatti kan ba'eef ba'uudhaaf pilaaniidhaan kan qabame miliyoonii 994 fi 654 fi 987. Yoo biliyoonii tokko
quba bilooni tokko tuqaa sadiirraa qannasne amma baankii kan jiru miliyoonii 300 fi 49 fi 1,100 fi 670 kana fachaadha baankii kan jiru jira already ni 500 jira ni 200 sammoo naan bahin jira garuu plan di ta'eera already plan de garuu karoorri bayra mootummaa qabateera itti deemuudhaaf processi qabaate malee itti bayra kana jiraga kunigaa amma miliyoonii 300 kun akka jiru kuni yoo jiru gubbaa oshii barbaanne kore ergineera naannoo Harargeetti naannoo Harargee ba Harargee bicha cinaaksanii qabate mana buqqee jiru kana ijaaruudhaaf akkuma beekamu naannoo sun naannoo tunnoo ekonomikaalii addabaadha qotee bulaadha baay'een isaanii abbootiin qabeenyaa baay'een jiru mana ijaaruu hin dandeenye baay'een isaanii rakkina keessa jiru mi'a qaayilaa inni koomitii erginee naani yoo istimeetii guree fedhanii miliyoonii 300 barbaachisaa amma isa jiyaar rakkina marakfu nagaan ammas taanaan naannoo cinaaksanii fi naannoo Somaalees ammas ofii rakkina jira ayyaara hunnaa jennee mormaala ta'a okay bordoddee dhumnee bordoddeetti kan maa tokko jaarraa meesootti jaarandees karoorfatee ture mootummaan innis nagaan Somaalee fi bordoddee gidduu naannoo sana jirus ammas hin tasgabboon kanaaf amma kan isheen akka jiru kana immoo naannoo isaatti mana ijaaruudhaaf eegaa jira mootummaa naannoo Oromiyaa amma mirkaneessee kililii lachuu naannoo lachuu walii galanii yoo nagaan bu'ee yoo ta'ellee gara bordoddeetti magaalaa tokko uumuudhaaf lafa iddoo adda addaa faca'anii jira kan magaalaa tokko uumne mandara tokko uumne akka manni ijaaramu gochuudhaaf karoora akkasii jira. Egaa yoo ilaalle amma namni haasofnu kun nama xiqqoodha baay'een isaanii ammas godina keessa jiru aanaa keessa jiru magaalaa keessa jiru jarri kun ammoo baay'een isaanii mana ijaaramneef mootummaa naannoo Oromiyaa kan kallattii kaa'e nama abbaa warraa 100 ol godinni yoo jiraate amma abbaa warraa 100tti godinni sun mana akka ijaaruuf gargaarsa adda addaa akka godhuuf yoo 100 ol ta'e garuu mootummaan achi kaasee way magaalaa ijaaraa ture kanatti way iddoo tokkotti walitti fidee akka ijaaru kan jedhu mootummaan kallattii kaa'eera amma rakkinni namni baay'ee himataa jiru kallattii ku jiru gubbaan olle baay'een isaa kallattiin kaa'ame yoo mana ijaaraa kennaafi way mana kiraayii kennaafi what means gargaarsa akka ta'uudha jara kana garuu kan ijaaran jiru amma danda'anii mana kiraayii kan kennan jiru amma danda'anii kan hin laanne immoo jiru warri hin arganne kanas baay'ee rakkataa jira iddoo tokko namni baay'een jira karaa fayyaa rakkini jira mana tamaarii rakkini jira karaa bishaanii rakkina jira kan nagaa kallattii mootummaa kaa'e sanatu jiru gubbaan waliin jirachaadha garuu bu'aa olii gadi qaba malee kan jiru gubbaa isheen immoo kan gargaaran immoo baay'eedha amma hawwii guddinaa bawarraa baay'ee jira baal argee lixaa argee keessa hojjetanii hamma danda'anitti kan namoonni adda maqaa humna keenya ol ta'ennaan mootummaatti iyyatanii mootummaan nutti erge birrii miliyoonii 6 erginee fi amma mana ijaaranii fixaniiru namnachi hawwii guddinaa jiru baay'een isaanii mammaatti mana argatu jechaadha warri kaan immoo ganaadha gaafa koree 2-3 ergineerraa itti deemaa jirraa qophaa'aa jirraa kana gochaa jira kan jiru namni baay'ee rakkateera rakkinni guddaan immoo maali turnover of the staff bulchaan naannoo sanaa yeroo yeroodhaan diddiirama inni qabatee taa'e itti gubbaa ishiin deema inni dhufee immoo itti galummoo xinnoo hojii tokko jedhama hojjetee immoo innis immoo deema kun baay'ee rakkina guddaa uumeera karaa kana karaa godina adda addaa keessa magaalaa adda addaa keessa kan jiranii rakkina manaa qabu rakkina bishaanii qabu rakkina fayyaa qabu maaliif caasaa mootummaa duukaa bu'ee waan hin gargaarreedhaan malee karaa nagaa akkuma jiraataa naannoo sanaatti biiroon fayyaa in aanaa jirus inni godina jirus jara kan gargaaruu mootummaan kallattii kaa'eera gilxii godhe isa dhugaa humna adda addaa gaa baajetii jira wanta adda addaa jira baay'ee gargaaruu hin dandeenye malee
kallattiin kaameraa kanaaf waan jiru gubbaan ollee fi rakkoo tokko uumamaa jira inni nageenya waan tokko hubachuu jiru irra deebitanii kan nu isin barbaachisu adeemsa jiru kana namni akka barbaachisa. Qaniit firqii 100 mana dabalamu akka waan naqee fooyyessu akka waan naqee mana jaaru akka waan naqee bishaan geessu akka waan naqee biiroo fayyaa kun jiru keenya miti. Nam tokko magaalaa Adaamaa dhufe jireenya akka jiraata magaalaa Adaamaatti ilaalama. Buqqaan dhufe achi jiraate magaalaa Adaamaa keessa saba sanaa jiru tokkuma ta'an. Noo morkati buqqaan jedhamuun jiraata magaalaa sanaati. Kanaaf kallattii hambaan godhamu waan achi hin turree fi waan rakkina qabanii fi karaa nagaa, karaa bishaanii, karaa ibsaa biiroon ilaalu gargaarsa akka godhuudha. Kanaaf yoo rakkatanii kantiibaatti himachuu. Kantiibaa yoo dadhabanii biiroo sabalaatti himachuu. Yoo dadhabanii yoo bishaan ta'e biiroo bishaanii dhaquu. Yoo mana tamaanii ta'e biiroo mana tamaanii dhaquu. Karaa kana itti jechuudha malee daayirektirii dhufanii koomitee biraa dhufanii homaa gochuuf hin dandeenyu. Caasaas hin qabnu, humna isaas hin qabnu, ajajuus hin dandeenyu. Yeroo baay'ee itti nu bachiifnaa, hin dubbannaa garuu yaa namni rakkate lafa dhaquu hin beeku. Dhugaadha jarri kun rakkataniiru. Amma namni tokko maayidhaa keessatti hidhamee yoo jiraate, maayidhaa hidhamee jiraatedha tu waan balleessin. Agaruu akka inni gammaduuf yooti sangaa qaltee nyaachifte, uskii achitti nyaachifte, singalateeffatu nyaata kanaaf maaliif hidhee taqa. Amma jarri kuni buqqaaniiru. Buqqa'uun isaanii aarseera. Jireenya isaarra, jiruu isaarra, ijoollee isaarra ni kaan, maatii isaarra ni kaan daddabeera. Yoo dhuftee Adaamaatti mana ijaartee laattee fi mana kana ijaaruu bichaa ittiin gammadan. Inni aaru aarii adda addaa waan jiruudha. Kanaafi bulchaan achi jirus sabi achi jirus saba kanaafi patientii barbaachisa. Innis azaneetaa barbaachisa. Maaliif jarri kun buqqaaniiru, aariiru, mooraa isaanii rukutameera. Baay'ee obsuu barbaachisa. Haa ta'u malee immoo sabachi buqqee dhufesi aadaan isaan adda adda. Aadaa biyya Harargee fi aadaa naannoo Shawaa kana ilaalte baay'ee adda adda. Walitti dhufuun tokko ta'uun rakkina waan jiruu fi isaan biras hanqinni tokko jira. Kanaaf egaa walitti qabnee ilaalle wanta amma koreen kuniif mootummaa naannoo Oromiyaa jiru bal'ina rakkina kanaa fi baay'ina saba kanaa walitti qabnee ilaalle wanti guddaa hojjetameera, wanti guddaanis gargaarameera. Haa ta'u malee namni keenya baay'eensaa gargaarsa irratti gammadee mootummaa baay'ee galateeffata. Kan immoo hin galateeffanne baay'eedha. Kamtu biyya arrabsuus baay'eedha. Ituma nyaanni dhaquu fi nyaanni nu bira hin geenye kan jirus baay'eedha. Kan ittiin gammannees baay'eedha. Namni adda adda waan ta'eef ilaalchi namaa adda adda waan ta'eef tokko ta'uu waan hin dandeenyeef tokko yaada xuu ilaalaa tokko immoo yaada hin taane ilaalaa. Kana egaa walitti qabanii yaada kana lachuu bushuuni hoogganaa barbaachisa. Hoogganaa cimaa barbaachisa. Itti mufachuun barbaachisu. Yoo dheekkamanis yoo aaranis yoo isa arrabsanis ati waan hojjettu beekta taanaan maaliif aarta? Amma nu maal jedhu horii keessa nyaatanii horii keenya nyaatanii horiin keenya warra teekii ta'e akka warra teekii gootan horii keenya jedhu dhugaa isaaniiti. Yoo gargaarsi bira gahu amma isaanii kan yaadanii horii ammoo walitti qabe kun baay'ee waan ta'eef tokko keenyaa miliyoona tokko nu gahuu hin danda'a jedhu. Attan gootanii jedhu. Innaa gaaf tokko walitti qabee amma horii kana har'a birrii miliyoonii 840 kana nama 8,000 irre meeqa fidannee shallannee keenyaaf. Birrii miliyoonii tuntee kuma tokko caalaan ga'u. Itti waarsuma naaf irre. Garuu akkamitti kaayinsaa lafa mootummaan gargaarutti mootummaan hin gargaara. Lafa namni adda biraa gargaarutti namni adda biraan gargaara. Lafa kanatti immoo hanqati immoo koomitii kana gargaara. Akkeetti wal gargaaree deemne malee horii kan hartumaaf hiruu miti. Kaashiidhaa hiruudhaan miti. Akka isaan deebanii jiraatan, akka isaan jireenya isaanii duriitti deebi'an, akka isaan akka namaatti jiraatanii malee har'a nyaachifnee buluudhaan miti.
nyaachisee buluuf amma ammaatti mootummaa federaalaas mootummaa naannoos gargaaraa jira. Haa ta'u gaa nyaata yeroo jennu nyaata nam tokko mana isaa kee jiraatee nyaatu miti. Namni buqqa'ee fi namni mana isaa kee jiru adda adda. We are sorry namni buqqa'uu hin turre. Akkuma warra kaanii mana isaa kee jiraachuu hin danda'a ture. Garuu olaantummaa seeraa waan hin eegamnee fi jara kun buqqa'aniiru. Tuwaan tokko hin balleessin. Mootummaa isin balleessee miti isaanis balleessanii miti. Eenyutti arguu hin danda'amu. Garuu hamma danda'ametti wal danda'uudha. Inni buqqa'ees an buqqa'aadha rakkataadha ofitti amanuu jira. Hamma keessaa ba'utti. Malee ani maaliifanii kanaan argachuu hin danda'u maaliif kana naallattanii maaliif kana naallattanii mootummaa naannoo Oromiyaa biyya addunyaatti nama keessaa buqqe hammana biyyi gargaaran jiru tu bakkeedhaa gargaarsa hin gaafatan. Qarshii tokko bakkee gargaarsa hin gaafatan. Mootummaa federaalaa hin gaafanne mootummaa naannoo Oromiyaa hin gaafan. Humna isaatiin saboo isaatiin lammii isaatiin wal gargaare. Kanaaf dubbadhe silaa lammiin Oromoo fi lammii adda addaa Oromoo keessa jiranis waa isaan godhanii ajaa'ibaadha. Biyya kanatti wanta leesanii muuxannaa guddaa ta'ee gara fuulduraatti kan qabamudha yaada. Not only saba Oromoo bichaatu hin ta'in saba Sidaamaa, saba Beneeshaangul, saba Raayyaa, saba Kamisee, sabaaf sallumii adda addaa kan isaan godhanii ajaa'iba. Kuni gara fuulduraatti muuxannaa ta'a. Fakkeenyaaf amma magaalaa tokkotti mana ijaarre kana mana kuni birrii biliyoona tokkoo fi qabxi tokko fixe. Biliyoona tokko qabxi tokko amma maatiin nu min jira ganaan iyyuu kan nu min jiru baay'ee jira. Kana kan ijaare mootummaan lafa qaawwayyuutu deemee gargaaree ficiise malee abbootii qabeenyaa hayyoota keenya abbootii amantii qeerroo uummata magaalaa sanaati. Itu isaan kana godhan ta'ee horii amma walitti qabne kuni mana illee ijaaree bitochaadha. Imagine how complex it is. Kanaafi hirmaatota nama ajaa'ibaa kan itti ani biyya kanatti argee kan hin beekne natti dhaga'ama. Yeroo tokko boochitti natti dhaga'ama yeroo namni akkasii lafa mana ijaaramuu dhaqee inni kaan dhufee achi dhaabbatee wal gargaare. Fakkeenya tokko sii kaasuun barbaada. Bishooftuutti ganda tokko jira. Gandi sun ganda dadhabaadha. Abbootii qabeenyaa baay'een qaban. Walitti wal ga'anii maal godhanii menu maal gargaaruu dandeenyatti mari'atan. Meetu kana godhini namni adda jiru nama meeqa. Abbaa warraa mana jira. Abbaa warraa kana keessaa abaluu maal hojjeta. Anaatiin jira. Kan mana maragu jira. Kan horii xiqqoo qabu jira. Kan shiroo fidu jira. Kan buddeen fidu jira. Kan hin qabne immoo kan buna danfisu jira. Kan waxii hojjetu jira. Kan shunkurtii kukutu jira. Akka itti adda adda filatanii mana ididdamaa jiran. Bishootu katamaatti. Kun ajaa'ibaadha fakkeenya guddaa addunyaaf hin ta'a. Akkasitti namni kana wal bira dhaabatee wal gargaare kan immoo warri buqqee kunis galata guddaa kennuutu jira. Appreciate gochuutu jira. Dhufanii godhumoo isaan ijji walitti buusin barbaachisu. Maaliif isaan gargaaranii rakkatanii fidanii yeroo dhufan galanii sangaa qalanii midhaan qopheessanii wanta godhanii simatan. Kanaaf akkasitti jiraata namni keenya. Kun egaa ajaa'ibaadha jechuun dandeenya garuu komee guddaan jiraata rakkina guddaan jira har'untuu guutameera jennee nutti naman. Inni agarras inni nageenyas nutti mus annees nagar. Tole obbo Dr. Abarraa egaa dhimmuumti addanatti isin waamneef innumti ijoon iyyuu masinammaa jettan kanadha. Komiin hedduutu ka'a kallattii garaagaraatiin qaamaan gara waajjira keenyaa kan dhufan hedduutu jiru bilbilaan kan himatan hedduutu jiru lammiileen qe'ee isaaniirraa buqqa'anii jiran kuni. Dhimma kana immoo yeroo baay'ee kan hordoftu yaada hawaasaa kan walitti qabdu biliseedha. Mee bilise lammiileen qaamaan dhufanis haa ta'u bilbilaan komii isaanii ibsatanii maal jedhu hojii koreen kun hojjeta irrattis haa ta'u akka walii galaatti waan jiru irratti buqqaafamtootaan wal qabate wanti jiru maali gabaabumatti nuuf ibsi. Haa ta'u galatoomii komiin uummatarraa ka'u baay'eedha.
garuu gaggabaabsitanii kan qubattoota magaalaa Oromiyaa garagaraa keessa qubatanii jiran qaamaanis ta'ee bilbilaan kan yeroo marana bira ga'u yaadota wal fakkaatan siniif kaasa gaggabaabsee. Inni jalqabaa buqqaatonni akkuma jiranitti kaampii keessa jiraachuu isaaniiti haga yoonaa baay'inaan fakkeenyaaf Harargee Bahaa fudhachuu dandeenya. Akkuma Sumaaleerraa buqqa'aniin Harargee Bahaa baay'inaan kan qubatanii kaampii keessa jiraachuu isaanii. Isaan immoo yeroo kaasnu hirrina nyaataa baay'eetu jira. Hirrina nyaataatiin immoo daa'imman isaanii guyyaa guyyaan du'aa jiraachuu. Yoo xiqqaate yeruma dhiyoo kanatti waajjira keenya dhufanii kan kumatanii guyyaatti ijoolleen 2 du'uu isaanii hirrina nyaataatiin. Mana yaalaallee yeroo geessanii hirrinaatu jira daawwaallee argatanii dafanii mana yaalaa yeroo deeman yaalallee hin argatanii sababa kanaatiin daa'imman du'uu isaanii. Haadholii wajjin wal qabatee immoo haadholiin garaatti baatan yeroo baay'ee miidhaa guddaatu isaan irra gahaa jira. Kan du'an illee jiru akkasumallee kan garaa keessaa ba'ullee baay'eetu jira. Achi keessatti wal qabatee rakkoon bishaan illee ni jira. Bishaan dhugaatii ibsaan illee hin jiru iddoo isaan qubatanii jiran kana jechuudha. Kan iddoo tokko qubatanii jiran gabaabsee kanumaan raawwadha. Buqqaatota magaalota garaagaraa keessatti manneen ijaaramaniif immoo iddoo isaan manneen itti ijaarameef hirrina baay'ee qaba. Karaa bishaanii iddoo bishaan hin jirre ibsaan illee iddoo hin jirretti ijoollee isaaniitiif iddoon barnootaallee akka hin jirre daa'imman isaanii yeroo baay'ee barumsa dhabanii haga yoonaa kan mana ta'anitu illee jira. Mana mootummaa manneen barnootaa mootummaa naannoo sun jirutti illee yeroo galmeessuuf deemanii iddoolee hin qabanii daree nuti guuttannee jirra galmeessuu hin dandeenyu yeroo jedhamanii daa'imman isaanii barumsa dhabanii ta'anitu jira. Dargaggoota walitti gurmaa'an jedha kanaan wal qabatee immoo dargaggoota warshaalee garaagaraa keessatti walitti gurmaa'anii warshaalee garaagaraa keessa akka hojjetan taasifame. Garuu dargaggoonni kun yoo akkam baay'ate ji'a 2 kan isaan warshaa sun keessa hojjetan. Sababa hin beekamneen warshaa sun irraa akka ba'an taasifamu. Yoo hojjetan illee hojjetaan humnaa tokko guyyaatti yoo akkam xiqqaate qarshii 70 haga 75 kaffalama yeroo laallu. Isaaniif garuu gadi hir'atee qarshii 40 haga 35tti kan kaffalamaafii ture ji'a 1-2 kana hojjetan illee jechuudha. Isumaan iyyuu akkam jabaate ji'a 2 qofaadha kan isaan hojjetan. Sana booda hojiirraa dhaabbatu hin ari'amu jechuudha. Gara qaamni isaa laallatutti gara bulchiinsa magaalaatti illee deemanii yeroo iyyatanii furmaata tokko illee dhabu furmaatan argatanii qaama mootummaa gara naannoo Oromiyaatti illee yeroo dhufanii gadi deebisu isaanillee bulchiinsi naannoo wanta kana furuu danda'a jedhanii fakkeenyaaf magaalaa naannolee Oromiyaa jiran naannolee addaa kana Sulultaa Bishooftuu akka fakkeenyaatti sii kaasuu hin danda'a. Yeroo baay'ee qaamaan gara waajjira keenya kana dhufanii iyyachaa turan. Ijoolleen kun ragaa qabatamaa qabatanii kanadha. Rakkoo nyaataa walii wal qabatee gargaarsi kennamaafii ture fakkeenyaaf ruuziillee haa ta'u sukkaara zayitii walii wal qabatee yoo akkam jabaate dura kiiloo 15 faatu kennamaafii ture. Ruuziillee haa ta'u qamadiillee boqqollollee daakullee haa ta'u amma garuu guutumaa guutuutti parsentii 5% walakkaadhaan gadi bu'ee gara kiiloo 5-4tti ruuziin gadi hir'ate. Akkasumas immoo zayitiin leetira tokko nama tokkoof jedhamaa ture suni guutumaa guutuutti akka argachaa hin jirre kanadha kan isaan iyyachaa jiranii komiin isaanii. Kan biraammoo buqqaatota yeroo ammaa kana daangaa Beenishaangulillaa buqqaa jiran isaan guutumaa guutuutti
waan nyaatanis ta'ee waan dhuganis ta'ee waan irra ciisan guutumaa guututti akka hin argan kaampii tokko keessatti namoota kumaatamaan lakkaa'amanitu bakka tokko akka jiraachaa jiran mootummaan naannoo Oromiyaallee buqqaatonni kun eessa akka jiran gonkuma akka hin beeknetti komiin kun yeroo baay'ee kan ka'aa jiru baay'een isaanii du'a akka jiran daa'immanillee sababa hir'ina nyaataa kanaan nyaata waan argatiin daa'imman akkuma beeknu baay'ee rakkoo guddaatu isaan ragaa haadholii abbootii jaarsan gurguddaa baay'ee miidhamaa akka jiranidha kan argaa jirru komiin yeroo baay'ee ka'u jechuudha. Gabaabinaan kana fakkaata baay'ee ture garuu. Maal gabaabinaan kunoo daldalii tokko. Dole bilisee guddaa galatoomii egaa biliseen wantoota isheen kaasteen alatti sinus qaamaan keessa deebdee wanti arginu hedduun ni jiraata. Lammiileen kunniin haala mijataa keessa jiraachuu dhabuudhaan wal qabatee qubsiifamuu dhabuudhaan wal qabatee misooma bu'uuraa kan isheen kaasaa turte waan hedduudha kan ka'u mee komiiwwan hawaasa biraa ka'an kanaa fi isin maal jettuu waan jedhu dhaga'uu keenyaan dura bilisee gaasumaan geggeessina waan qindeessitee yaada hawaasa nu biraan geesseef galatoomi siin jenna. Ta'u galatooma sin. Galatooma komiin kun bareedaadha akkasii filatanii keessa waan sabi jedhu rakkina sabaa jiru waan namni jedhu dabarsuun bareedaadha. Isaa waan isaan jedhanidha kun. Kanaafi kun baay'ee bareedaadha. Komiin kun hin jiru jedhee ani falmuu hin danda'u. Silas kaaseera. Komiin kun jira. Maaliif jiraatannaa jettee kallattii mootummaa naannoo Oromiyaa kaayatu jiru gubbaan oolle. Akkuma komiin kun ka'e lixa dargee nama baay'eetu iddoo tokko jira. Kaampii guddaa jenne cunneerra. Kaampii namni 5,000 6,000 ol jiraataa turani. Kaampii Amarreessaa, kaampii Direedawaa, kaampii Dedar, kaampii Ciroo cufameera. Maaliif kaampii guddaa keessa yeroo baay'ee ture namni dhukkubis dhufuu hin danda'a. Jireenyi namaas immoo baay'ee ulfaataadha. Dubartii dhiirri wal keessa jiraatu, durbaa fi dargaggoo wal keessa jiraatu. Kun baay'ee waan nama rakkina guddaa uumuu waan danda'uu fi yeruma duraan qoranne fakkeenyaaf jara kana horachii kaa'u calmanneen kaa'u. Kaasuun barbaachisamu hin barbaachisu irratti mari'annee mootummaa naannoo Oromiyaa irratti. Fedhii jara kanaas immoo baruun irra jiran irratti mari'annee. Maal fedhiin isaanii? Warri buqqee kun tun jaalatiin buqqaanii qabeenya qabu maatii qabu achi garuu amma deebuu barbaadu hin barbaadu hin beeknu. Humna qabu aariyyuu malee jarri kun garuu wanta qaban dhiisanii waan dhufanii fi mee fedhii isaanii haa baroomu jennee profaayilii isaanii qopheessin. Almaa yuunivarsiitiin nama 40 ramade kan Harargee madda walaabaa yuunivarsiitiin immoo akkasuma nama baay'ee ramadee kan Baalee Booranaa jara kana fedhiin isaanii fi who are these people jedhamu qorannaa gooneera. Yeroo qorannaa goonuu fedhiin isaanii 100 keessaa 97 hin deemnu jedhan naannoo Somaaleetti. Yoo mormuun kuttaniyyuu hin deemnu jedhan. 100 keessaa 3 immoo hin deebina haa ta'u malee yoo nagaan keenya nu eegame waan achitti amne yoo nu deebi'e kan kana godhe immoo yoo itti gaafatame hin deebina if condition. Kana laallugaa nama 100 keessaa 97 dandeebe waan jedhiif jara kana kaasuun irra jira. Maaliif kaampii tursuu hin dandeenye. Qorannaa kun eegine booddee mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin koreen dhaabbatee gara jiruutti galleechaadha. Kanaaf duraan maal goone isa duraa kaampii guddaa namni baay'ee jiru cufu. Maaliif dhukkuba dhufuu hin danda'a jireenyi gareedha dubartii achi daa jirti dhiiraa dubartii achi wajjin bulu kun sooshaayii akka guddaa waan ta'eef inni akka wannee isa kaa'ame. Jara kana eessa finne magaalaa tokko kana. Mootummaa naannoo Oromiyaa kantiibaa magaalaa tokko waamee kun jiruu keenya rakkina keenya jaallannee miti nutti dhufe rakkadhaatii mana ijaaraa. Mana 1,000 magaalaa tokko mana 1,000
inni humna qabu 2,000 jennee Adaama mana 2,000 bishaan gurraachaa Shaashimaanii Jimma 2,000 warri kaan 1,000 akka ijaaramu kallattiin kaa'ame egaa yoo sana fe'iin namaas baay'ee cimaa waan ta'eef ji'a 2-3 namni baay'ee ijaarame achi kaa'ame kaampii guddaa kana cufne amma warra kanatti deemnee kaampii guddaa kana yeroo cufnu warri kaan immoo warra kaampii kee jiran gara daddarfaa iddoo adda addaa hanaaf jiru isaanis immoo carraa baafataniiru yeroo dhufan garuu caalmannee finnee asitti geessine miti tokko isaanii carraa baafatu carraa magaalaan baafatu carraa maalatti galanii hin baafatu kanaaf carraa baafatanii nama abbaa warraa 2,000 carraa baasifneerra garuu kana keessaa gara 9,000 dhufe mana lafa bani dhumetti jechaadha inni kaan manatti dhumee nafe jiruunis qabbanaa deeme warri duris dhufan immoo naannoo wajjin badaa walii galuun waan deefi kantiibaanis baay'ee qabbanaa deeme abbootii qabeenyaas qabbanaa deeme manni amma kan hin jiru yaa warra amma kaampii jiran kuni waayasi mana hin dhumneedha malee jiraachuu hin danda'an kaampii keessa haa ta'u malee guddina naannoo sanaa jara kanaaf iddoo adda addaa mijeessee kaampii keessa akka ba'u mootummaan kallattii kaa'eera garuu humna isaanii ol taanaan kaampii keessaa yoo baay'atan asiin waan manni hin dhumnee fi kaampii jiran kun kaampii guddaatu hin ta'in kaampii mana tamaarii keessa ወይ kaampii maddada nam tokko ijaaree qabu keessa malee kaampii akka Amarreessaa akka Direedawaa akka Ciroo miti kanaaf kun jira kun amma nama kallattii mootummaatti deemaa jiru mana achitti ijaaranii magaalaa guddaa tokko uumanii Cinaaseetti Bordoddeetti Mi'eessootti itti deemamaa jiru gaafa dhumu hattuun isaanii itti garmaa kanatti rakkina jiraachuu isaa ibsuudhaaf maaliif achi keessa rakkina jira dhugaadha yeroo tokko gidyaa'u waan nama dubbatu qabachuun bareedaadha kaawuntar cheek gochuunis immoo bareedaadha dhugaadha kun amma dhugaa qanii qayeetti nama lama naa du'a ta'e hamma ammaatti nama dhumeera jechaadha namni du'uu hin danda'a nam tokko nam lama dhukkubsatee du'uu hin danda'a namni jarri kun buqqa'ee Harargee keessaa namni baay'ee yeroo hundaan du'a garuu uguma nyaata dhabanii du'anii kun qorannaa barbaachisa akka nu ijoollee keenya dhaqanii qoratanii deemanitti nyaata dhabee nam tokko du'e kan jiru riippoortii hin qabnu dhukkubsatee kan du'u jiraachuu hin danda'a garuu namni du'uu hin jiru nyaata malee nam tokko du'e taanaan itti gaafatamaa jira maaliifidha biroo wajjirri kana duukaa bu jira midhaan kana ergu jira nama ammaatti isaan bira nam tokko nyaata dhabee du'e kan jedhu isaan biras hin jiru yoo jiraate garuu itti gaafatamaa qaba kun nyaata dhabee mootummaan ergu mootummaan asii gad ergu achiin gaba dhabnee namni duunaan seera miti isa qaami kana laalu ittisa balaa biiroo ittisa balaas duukaa bu'anii verifaayi godhanii axxaarroo barbaachisaadha dhuguma manni fayyaa rakkina jira bishaan rakkina jira manni tamaariis ijoollee baay'eedhaaf hin ga'u kan immoo kallattii kaa'amee waajjirooti wayin immoo biiroon kana ilaalu duukaa bu'anii mijeessuu kan dadhabee dhufuu danda'a maaliif biiroonni fayyaa maal hojjeta kana jiruunsaa biiroo barnootaa kana jiruunsaa biiroo bishaanii kana jiruunsaa biiroo siivil sarviisiin namachi yeroo irraa ka'e yeroo jijjigaa jiru astamaarii ture harcuma isaa jiruu gashaniiru tokko isaanii jiruu gashaniiru inni maandisa ta'e galeera inni astamaarii ta'eera inni hojjetaa mootummaa ta'e galeera akkasi kan hojjetamu kanaaf waajjiroota adda addaa kan ilaalu kana yoo komee dhugaa kun dhugaa ta'e ergaan isaanii dabarsu waajjira biiroo barnootaas biiroo fayyaas biiroo bishaaniis biiroo adda addaa kana dafanii akkuma dubbiin kun dhaga'anii ilaalanii qoratanii yoo rakkina jiraate fooyyessuu hin jiru na ta'e immoo ibsuu namaaf barbaachisaadha maaliif qaamaan isaa ilaala waan ta'eef biiroo ittisa balaa Oromiyaas yoo midhaan kun dhuguma nanne ta'e amma midhaan kun durii kiiloo 5 ta'ee amma hin jiru yoo jedhanii ibsuudha ibsa mootummaan federaalaa kenna mootummaan naannoo sumna kenna namni suma erga attamitti kun ta'anii namaa ibsuu barbaachisaadha akka odeeffannaa qabnutti nuyi kiiloo 5 ammaatti hin qannasamne uma deema hin dhageeffanne
yoo gaa namni achitti walii gaddabarsee jara kabina dhaqee nyaata ta'uu jiraate inni biyya lafaa irratti iyyuu waaqayyoon gaafata nama buqqa'ee beela'ee taa'u namni kana gochuun ni jechuun dandeenyu jira namnis yeroo hundaa ofittoo waan ta'eef amataa isaati bichaa waan yaaduu fi irraanfachuu hin danda'a kana garuu nyaata kun irra hanqatee yoo jedhe mootummaan hanqisee yoo ta'e mootummaan hanqiseera maaliif hanqisee hin hanqisne taanaan immoo maaliif hin danne yeroo hundaa chilman akka jedhaniin iyyuu hin boo'u duukaa baay'ee inda walee biyyoota walaa gaafadha lakkii kun sirrii miti immoo ergina yeroo hundaa garuu gaafa tokko makiinaan karaan cufamee wayii dammoo karaan lolaadhaan dillii baasee jennaan ji'a tokkos guyyaa kudhanis dilee hin jira garuu tootaalii madaqaa fi naan jiru kana egaa anitti meeraga warri kana minaan argattan jiraatta yoo ta'e itti sabalaa biiroo achi jiru dhaqaatii itti yaa maaliif isin dhawate yoo inni dhadhe immoo isa oromiyaatti kottaatti maddaa nyaata isinii eeyyameera mootummaan nyaata isinii eeyyameera kana dhabuu hin jiru maaliif akka dhabdan immoo isinitti himanii kanaafi itti meera baay'ee dabarseera ammas taanaan inni eessa jiru mootummaan nama tokko kiiloo 5 amma kaa'etti jira man beekutti yoo kaa'eera ta'e mootummaa ibsee kaa'eeraa jedha hin kaane taanaan deemaa jira jechaadha kanaafi gaafachuun caraa isaanii jechaadha kanaafi karaa keenya nu ilaalu garuu rakkina kana hin beekna yeroo hundaa hin dabalu nutti immoo qaama ilaalutti immoo hin himna akkuma saba Oromoo tokkotu nu ilaala yeroo hundaa kanaafan jedhan rakkina keessanii lafatti himattan baraa lafatti himatanitti hidhattanii himannaan gatiin qabu yoo nyaata ta'e biiroo ittisa balaa dhaqaa yoo matamaa ta'e biiroo barnootaa dhaqaa yoo fayyaa ta'e biiroo fayyaa dhaqaa itti yaa jara kanatti godina gubbaa jira aanaa gubbaa jira naannoo gubbaa jira biiroon kun kanaa kanaan naa deemanii hin fooyya'aa fi kanaafi karaa kanaa ilaaluun bareedaa dhugaadha dubartootiin daawwachitti lafa dubartii itti deessu mijaa'aa miti dunkaana keetti da'uun jira mana keetti da'uun jira jakooti naqee ilaaleera yeroo dura baay'ee nama gaddisiisa kuni gaddi kun egaa kun immoo biyya kana bichaa miti biyyuma addunyaatti namni buqqa'e dunkaana keessa hin da'a garuu achi risoorsii waan jiruu fi hakiimota akka libbiitti waan argamuu fi achuma keetu badambii tiriitii gochuun danda'ama asiis hin danda'ama aanaa sana keessa biiroon fayyaa jira godina sana biiroon fayyaa jira duukaa bu'anii ilaalanii piraayoritii kennanii fi jara kana gargaaruudha isa kaan dhiisaniillee jara kana gargaaruudha maaliif buqqaanii jiru aarii keessa jiru rakkina keessa jiru isa mana qabu dhiiftee isa mana qabne gargaaruun barbaachisaadha kun egaa ilaalcha hoogganaa attamitti akka inni ilaaluutti hundaa kun egaa isaaniif hin fooyyatu yaade badambitti yaada garuu karaa bishaaniis karaa mana barnootaas karaa mana fayyaas karaa adda addaa rakkina akka jiru hin beekne garuu qaamatti mutti himan humna himna qaama barbaachisu qaama kana kennameef itti gaafatamaas qaba waan ta'eef isaan jiruu hundaatti miirraa isaanis duukaa bu'uura magaalaa warra magaalaa dhufanii dhugaa dubbiin alaalle isaan baay'ee fayyadamaniiru yoo dhugaadhaan ilaallate horii walitti qabame kun hartuma kanaa walitti qabame akkuma sira dubbadde gara miliyoonii 800 dura yeroo sumaa irraa buqqaani miliyoonii 250 250 250 kan sumaa irraa buqqa'e kan gara buqqa'e immoo gara 600 walitti qabnee gara 800 miliyoonii ol baay'inni nama 800 ole saa ole amma jara kanaaf horii walitti qabe nama tokko nama lama miti hartuma kanaa walitti qabame garuu akkuma sira dubbadde lafa takkina cimaa jiru jennee jara kana kaampiidhaaf finnee asitti mana tokko birrii 60 ole kan ijaarame yerootti yoo shallagamu abbaa qabeenyaa fakkeenyaaf Medrock Itoophiyaa mana 110 ijaare tokko isaati standard ijaare 90 ol inni immoo 100 ol ta'eera kun nama tokkoof ijaarame
Jarri kun carraa argatanii fayyada galaniiru. Meeshaa mana keessaas immoo mana danda'ametti guutameeraaf. Ammas taanaan nyaata birii kiiloo 15 immoo jajjatti naqaaf. Haa ta'u malee immoo komii qabu jarri kun ammas. Isaanis komii qabu, warri mana hin qabnes komii qaba, warri bishaan hin qabne qaba, harsuun qaba. Amma hin beekutti hartuma ibsaa akka galu birrii miliyoonii 87.5 magaalaa tokkotti ergineera. Ibsaa bichaadhaaf miliyoonii 87.5 hamma hin beekutti ibsaan achitti galee dhumeera eeyyaadha. Kana duukaa bu'uudhaan immoo kantiibaa isaaniiti. Bulchaa naannoo sanaati. Ganda sana. Hamma ammaatti ibsaa rakkaa jira kan jiran yeroo lafa nama dhaqee ilaaletti yeroo ilaaletti ibsaa rakkaa hin jiru. Buraayuu dhaqeeraa, Adaamaa dhaqeeraa, Bishooftuu dhaqeeraa. Egaa Bishooftuu iddoo baay'ee waan jiraatuu fi iddoo tokko tokko hartuma isaa waliin hin geenye iddoo 8-10 jira isaan. Lafa dhaqee ilaaletti ibsaan galeera. Egaa lafa hin galle yoo ta'e that is a problem maaliif akkas ta'e? Amma fakkeenyaaf baatuun dabdaabbii mootummaaf xaafe. Elpaan immoo waajjira ibsaa Itoophiyaa ufee ibsaa barrii gubbaa dhaabee deeme. Mana keessa hin gashine maal jennaan nuun ilaalu jedhanii deemanii. Egaa kan kana duukaa bu'u ittisa balaa waan ta'eef horiin kun amma kamitti kaffalame amma keessa ibsaa gashanitti immoo amma barrii gubbaatti kan jedhamu ilaala. Garuu namni duukaa kee jiraachuu waan hin dandeenyeef inni birrii miliyoonii tokko quba amma isaan yaada miliyoonii tokkoof quba 5 kan ta'u ergineeraaf akka ibsaa gashanuuf. Adaamaa isa akkasuma. Innaa yoo hoggan duukaa bu'ee rakkina sana duukaa bu'ee isa gargaaruudhaaf kan adda addaa deeme malee beekuu hin danda'amu. Kanaaf bishaan hin jiru jechuun sheem naannoo sun bishaan hin jiru taanaan katamaa sun bishaan hin qabachaadha. Katamaan bishaan qabaannaan jarri kun qabaachuu jiru. No way adda ta'uu hin danda'u. Jiraataa katamaa sanaa ta'eera. Kanaaf karaa ibsaa karaa bishaanii lafa rakkina jirutti magaalli duukaa bu'ee yoo humna isaa ol ta'e mootummaa naannoo Oromiyaatti yoo hojjechuu dandeesse hojjechuu. Mootummaa naannoo Oromiyaa immoo ishee hulma jiru keessaa baasaa ibsaa gashaan jedhe ammas we are ready. Garuu third solution hin barbaachisu horii kun. Warra guddoo gubbaa jiran warri mana hin qabne warra waan ta'u hin qabne ganaa mana ijaaramu baay'eedha. Isaan mana ijaarameera. Meeshaa mana keessaa amma danda'ametti guutameeraaf amma danda'ametti guutuu jechuu hin dandeenyu. Garuu kanatti gammadanii ofirraa hamma humna isaatii gargaraa ganama hojjetanii jiru uumanii jiraachuudhaaf fedhiin isaanii baay'ee xiqqoodha. Mootummaan mana ijaaree kenneeraaf, mootummaan nyaatas kenneeraaf, mootummaan amma jiruu naafa uumu. Amma kun egaa Oromiyaa keessa miliyoonii 10 kan jiru hin qabne. Ilaalcha kana cabsuudhaaf hojii gaa hojjennee irratti ni yaaddu. Lammii ewalee birmaddaa. Lammii ewalee birmaddaa. Ya lammii ewalee dhaabaddaa. Ya sanyii gootaa ulmalee maal qabnaa. Jiro ajjana madiba karatu falata kanam namni gonguma karatu falata lammi kanam gero gonguma